sagantaa keenya hordofaa jirtan hunduu nagaan keenya bakka jirtanitti isin qaqqabu akka mooltan. Guyyaan har'aa jimaata hagayya 20 bara 2021 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo hagayya 14 bara 2013 keessummeessaan keessan har'aa an Bafqaadu Morodaati. Barreessaa olaanaan mootummoota gamtoomanii Antoonio Guterres guyyaa kaleessaa waa'ee Itoophiyaa irratti gaazexeessotaaf ibsa kennaniiru. Bokkaan ganna kana Itoophiyaa keessatti roobaa jiru miidhaa adda addaa akka geggeessuu danda'u dhaabbanni meteoroloojii biyyoolessaa Itoophiyaa beeksisaa jira. Naannoo lageewwan hawaasii fi abbayyaa bakkeewwan lolaadhaaf saaxilaman irratti akkasumas Oromiyaa bahaa fi walakkeessaa lixa Amaaraa fi naannoo kibbaa keessatti guyyaa 10 dhufuu fi bokkaa cimaatu rooba. Dargaggoo Abdul Qaadir Huseen daa'imummaa irraa kaasuudhaan nama hojii kalqaa huumuu irratti hojjetaa jirudha. Magaalaa Dodolaa kan jiraatu Abdul Qaadir meeshaa sagalee dambaliin tamsaasu kan gabatee humna hadii harkisurraa humna elektiriikaa maddisiisuu fi kan kana fakkaatanu akka hojjetee harkaa qabu dubbata. Kanneenii fi qopheewwan biroo qabna nu wajjiniin tura. Prodiyuusariin tamsaasaa irraa biraan hayilu tamsaasa intarneetii fi miidiyaa hawaasaa kan qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Tujubeen oduu har'aaf qabnu siniif dhiyeessiti. Akka mooltan oduu namaaf qabnu kunoo. Sababa wal waraansa kaaba walloof naannoo Waag Hamiiraa keessatti uumameen kan ka'e namoonni kiiloomeetira hedduu miillaan kutanii magaalaa geejjibi jiru erga ga'anii booda gara magaalaa Dasee kaseenan lakkoobsi buqqaatotaa guyyaa guyyaan dabalaa deemuun qaamni mootummaa dhimmasaa hordofu beeksisee jira. Buqqaatonni manneen barnootaa 4 keessa akka qubatan taasifame amma mooraalee 8 ol kan isaan barbaachisu ta'uun ibsamee jira. Mana barnootaa Addis Faanaa keessa akka qubatan kanneen taasifaman keessa godina walloo kaabaa aanaa raayyaa qobbo naannoo araadoom irraa kan dhufan adda seetuu masalaa akka jedhanitti amma kan hirribana dhorke miseensota maatii isaanii dhiisanii kan dhufan ilma isaanii waggaa 17 abbaa warraa isaanii ta'uu dubbatu. Adda seetuu akka jedhanitti qormaata guddaa kan itti ta'e yeroon da'a isaanii ga'uuf guyyaan hangi tokko dhufuusaati. Dubartoonni buqqaanii dhufan hedduun erga da'anii baatilee kalakkoofsisan yookaan da'uuf guyyaa eeggataa akka jiran ta'uu buqqaatonni kun ibsanii sabaa himaaleen haalli nuti keessa jiru addunyaaf akka ibsamu sagalee nuuf ta'u qabu jedhan. Itti gaafatamtuun dhimmootii koominikeeshinii mootummaa magaalatti misaa'ee kadir buqqaatota hedduu gara magaalattii dhufan jiraattonni nyaata huccuuf deeggarsa meeshaalee adda addaa akka taasisu qindeessuudhaa qabee hojiin adda addaa hojjetamaa jira jedhan. Deeggarsi mootummaaf hawaasaa jiru kan jajjabeessu ta'us lakkoofsi buqqaatotaa dabaluun fedhii bu'uuraa isaan barbaachisu waliin innaa ilaalamu ammayyuu hanqinni jiraachuu ibsaniiru. Itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa magaalatti obbo Abdul Hamid Himaris yeroon gannaa seenuun walqabate weerarri dhukkubaa akka hin kaane hojiin ittisuu hojjetamaa jira jedhan. Magaalatti keessaa buqqaatonni 1,100 kata'an jiraachuu akka danda'an kan tilmaaman itti gaafatamtuun dhimmootii koominikeeshinii mootummaa harka isaanii kan ga'e garuu 55,000 akka ta'e eeraniiru. TPLF kan mootummaan abaa oshanee jedhee waamu mormuuf raayyaa ittisa biyyaaf kanneen biroo cina dhaabbachuu Itoophiyaaf lolaa jiran kanneen jedhaman humnootii naga eegumsaa akka faarsu akkasumas hiriirri mootummaa Itoophiyaa deeggaru jiraattota hedduu kan naannoo Sidaamaaf magaalaa Hawaasaan har'a geggeessamee jira. Godina Arsii dhiyaarraa kan dhufan ambaasaaddara nagaa ta'uu isaanii kan dubbatan obbo Guufaa Googoo sababa isaan hiriira kana irratti hirmaataniif yakka Itoophiyaa irratti raawwatame mormuu akka ta'e ibsanii tokkummaaf nagaa qofatu lammii hundumaaf fayyada jedhan. Hiriira sana irratti argamuudhaan haasaa kan dhageessisan pirezidaantii naannoo Sidaamaa obbo Dastaa Lidaamoo Itoophiyaan rakkoo ishee mudate bira darbite ni badhaati jedhan. Mootummaan naannoo Somaalee naannoo sana keessatti jeeqama kakaasuuf yaalanii turan kan ittiin jedhe hoogganoota naannoo sanaa duraanii to'annaa jala oolchuusaa raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsee jira. Ittaanaa koomishinara poolisiif qorannaa yakkaa kan ta'an komaandar Mahammad Sheekh Ahmed, ittaanaa pirezidaantii naannoo Somaalee duraanii kan turan obbo Abdul Fattaa Maayiliiniif itti gaafatamaa waajjira nageenyaa Abdullaahii Weeraariin dabalate hoogganoonni duraanii 7 to'annaa jala ooluu isaanii dubbataniiru. Sababa isaan to'annaa jala oolaniifis uummata naannoo gosaan adda hiruuf jeeqama kakaasuun waan shakkamaniifii jedhan. Itti dabaluudhaanis karaa seeraan alaa doolaara sharafuudhaan gara biyya alaatti ergaa akkasumas yakkawwan maallaqa waliin walqabate kabiroo hojjetaa turan jedhan komaandar Mahammud. Kanneen amma to'annaa jala oolan malee gara fuula duraattis qabamuu kan danda'aniif hordoffiin kan irratti geggeeffamaa jiru ta'uu komaandarichi ibsaniiru.
Guyyaa kaleessaa magaalaa Dabra Taaboor irratti dhukaasa meeshaa gurguddaa dhukaafameen siviilonni ajjeefamuu isaanii gandeen naannoo magaalattii jiru irrattis haleellaan raawwatamu bulchaan godina Gondar kibbaaf jiraattonni raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Bulchaan godina Gondar kibbaa obbo Qalamawarq Mihratee meeshaalee gurguddaan har'a dhukaafaman gandeen qonnaan bultootaa irratti kan kufan yoo ta'u miidhaan hagamee akka dhaqqabe sirriitti kan hin beekne ta'uu dubbatan. Haleellaa sanattaansee yeroo ammaa lakkoobsi uummata magaalaa Dabra Taaboor irraa gara aanaaleef gandeen hollaa jiranitti yaa'u dabalaa deemuun illee dhagahamee jira. Dhukaasi kaleessa magaalaa Dabra Taaboor irratti yeroo afur dhukaafame maatii tokko keessaa namoota shan ajjeesuusaaf miidhaalee kabiroo dhaqqabsiisuusaa obbo Qalamawarq raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Jiraattonni magaalattis akkan yaadda'u isaanii ibsan jechuun Asteer Misgaanaa gabaasteetti. Madda galii TPLF ta'uun tajaajilaa turan kanneen ittiin jedhaman dhaaboliin daldalaaf manneen jireenyaa cufuusaa poolisiin federaalaa beeksisee jira. Poolisiin tarkaanfii sana kan fudhate ragaa irratti hundaa'uun ta'uu daayirektarri koominikeeshinii koomishina poolisii Jeelaan Abdii raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Tarkaanfiin manneen daldalaa cufuu eenyummaa irratti kan hundaa'e ta'uu qaamotiin adda addaa ibsanis obbo Jeelaan yakka akkasii fudhatama dhabsiisaniiru. Doolaar seeraan ala walitti qabuudhaan TPLF meeshaa waraanaa bituuf akka oolu gochaa jiran kan ittiin jedhan namoota biyya alaa jiraatan to'annaa jala oolchuuf dhaabbata poolisii addunyaa Interpol waliin hojjetaa akka jiran illee ibsaniiru. Poolisiin tarkaanfii kana akka fudhate dhaabbata namoota miseensota TPLF irratti ajaja mana murtiin akka ta'e ibsaniiru. በፍርድ ቤት ቀርቦ ከአቃቤ ህግ ከፌደራል ፖሊስ በጋራ ተጠርተው በተለይም ኤጀንት አባላት የሆኑ ተጣርተው ነው እነዚህ እርምጃ የተወሰደው እንጂ ዝም ብሎማ ወይም ማነሙርቲት ያቴ አባን አለንጋ ፖሊሲ ፌደራላ ከሱ ማነሞን ኩን ሚሴንሳ ቲፒኤልኤፍ ተኡንሳኒ አደባፈመት ይመለይ ጫልሴ ነማየከኖ ጀነ ነማከነ ከሳ አርከን ቀባቲን ከነ ከሳ ገልቹን ዴቢሴ ሞርሚ ዋንካሲሱ ቆራታመቲ ነምኒሱን ሚሴንሳ ቲፒኤልኤፍ ዳብጭ ከነ እኙቲ እኙማን ሳኒ ኒቆራታማ kanneen kun ganiinsa biyyaan himataman malee kaka'umsa siyaasaan qabu jedhan. Akeekii tarkaanfii kana ijoonis madda maallaqaa TPLF gogsuudha jedhan obbo Jeelaan. Naannoo Affaar Awaashitti hidhamanii kanneen turan gaazexeessonni Itiyoo Foorumiif Awuloo Miidiyaa 7 gadhiisamaniiru. Gaazexeessonni Itiyoo Foorumiif Awuloo Miidiyaa 4 tokko tokkoon isaanii wabii qarshii 1,000 kan gadhiisaman yoo ta'u miseensonni Awuloo Miidiyaa 10 immoo 7 tokko dura gadhiisamuudhaan maatii isaaniitti makamaniiru. Paartiin walabummaa Tigraay Wuunaat dhimma naannoo sanaa qaama tokko qofaan kan murtaa'u waan hin ta'iniif qaama dhimmi ilaalu mara bifa hirmaachiseen hojjetamuu qabaa jedhe. Paartichi dhimma yeroo ilaalchisee ibsa kaleessa barreeffamaan kenneen uummata Tigraay irratti fixiinsi sanyii raawwatameera jedhe. Fixiinsa sanyii kanaanis yakka himuuf nama rakkisu uummaticha irratti raawwatameera jedheera. Uummanni Tigraay kana ofirraa deebisuudhaan injifannoo galmeessaa jira jechuudhaan qabsoon uummataa kunis Tigraay hanga biyya walabaa taatutti itti fufuu qaba jedhee jira. Oduun galgala kanaaf qabnu kanu. Kan dhaggeeffataa jirtan Washington DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromooti. Guyyaa gargaarsa namoomaa addunyaa kaleessa hagayya 19 yaadatamee ole sababeeffachuudhaan barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antoniyoo Guterres ibsa kennanii turan. Ibsa isaanii irratti ijoo dubbii ciccimoo kan turan keessaa tokko waa'ee yeroo ammaa rakkina Itoophiyaan keessa jirtuuti. Guyyaa gargaarsa namoomaa addunyaa irratti keessumaa waa'ee haala Itoophiyaa irratti an xiyyeeffadha kan jedhani Antoniyoo Guterres sabni Itoophiyaa hedduu miidhamaa jira. Haalli namoomaa hedduu sodaachisaadha. Namoonni miiliyoonaan lakkaawamanu gargaarsa barbaadu. Bu'uurawwan misoomaa manca'aniiru. Dubartoonni hokkora dubbatamuu hin danda'amnee fi akka saaxilamanii odeeffannoo qabna. Babal'iinsi rakkinichaa nama hunda tuqeera jedhani barreessaa olaanaan mootummoota gamtoomanii. Akkasumas. It is time for all parties to recognize that there is no military solution. Gariin hundinuu rakkina kana hiikuudhaa fi waraanni akka fala ta'uu hin dandeenye beekuu qaba. Akkasumas tokkummaadhaa fi tasgabbii Itoophiyaa eeguun nageenya naannoo sanaatii fi isa garasiitiifis barbaachisaadhaa jedhan. Nageenyaaf carraa kennuudhaaf waan ta'uu qaba jedhan sadii irratti yaada dhiyeessuu isaanii Guterres himaniiru. To give peace a chance, I'm making an appeal for action on three fronts. First, tokkoffaa gareen hunduu atattamaan wal waraansa dhaabuu qabu.
Lammaffaa haalli gargaarsa namoomaa daanqaa malee tajaajila hawaasaa wajjiniin deebi'ee mijaa'uu qaba. Sadaffaa marii siyaasaa rakkinicha karaa nagaatiin hiikuu danda'utti deemuudhaaf haalli mijaa'uu qaba. Jedhan Antoniyoo Guterres. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gamtaa Afrikaa fi firoottan idilee addunyaa wajjin karaa nageenyaatii fi araaraa irratti uummata Itoophiyaa gargaaruudhaa fi walta'iinsaan hojjechaa jirra. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii fi gamtaan Afrikaa yaada tokko qabaachuu keenya baruudhaaf hayya duree Komishinii Gamtaa Afrikaa Muusaa Faakii wajjiniin haasofneerra. Waan ta'uu qabu irratti yaada walfakkaataa waan qabnu natti fakkaata. Muummee ministeeraa Itoophiyaa wajjiniin yeroo baay'ee walqunnamneerra. Bakka bu'aan koo addaa Maartiin Giriifs akka obbo Dabratiyoon Gabra Masqalii wajjiniin deebi'ee walqunnamu gaafadheera. Barbaachisummaa wal waraansa dhaabuu irratti garee lamma namansiisuudhaa fi yaalii hedduu taasifneerra. Biyyoottan naannoo sana jiranii wajjiniin haasa'eera. Hunda isaanii bira tasgabbiinii fi tokkummaan Itoophiyaa eegamuu qaba. Akkasumas wal loliinsi dhaabachuu qabaa amantaa jedhutu jira. Sochiiwwan biroo godhamaa jiran wajjinis walitti dhufeenya qabna. Akkuma beektanu sochiin Ameerikaan gochaa jirtu kallattii tokko irratti kan dhiibaa jirudha. Kaleessa mana maree nageenyaa wajjiniin haasa'eera. Manni maree nageenyaa torban dhufu walgahii taasisa. Kan jedhani Antoniyoo Guterres yaadni isaan dhiyeessanii hawaasa addunyaa biratti akka fudhatama argatu abdii qabaachuu isaanii himaniiru. Sirna gaaffii fi deebii kanarratti mootummaan Itoophiyaa akka gargaarsi nageenyaa Tigraayin hin seenne taasiseera kan jedhu gaaffii gaazexeessarraa dhiyaate ture. Gaaffii kanaaf Antoniyoo Guterres deebii kennaniin. Dhaabni isaanii yeroo ammaa Tigraay keessatti akkasumas naannolee rakkinni keessatti dhalatan keessatti hojjechaa jiraachuu isaa ibsanii haalli qaqqabiinsa gargaarsaa akka caalaatti mijataa ta'uu fi mootummaan Itoophiyaa akka gahee isaa taphatu muummee ministeeraa Abiy Ahmedii wajjiniin kaleessa ganamayyuu haasa'uu isaanii himan. Dhuma irrattis akkaataa fooyya'iinsa haalaa irratti waadaaleen galaman jiru. Waan guyyaalee dhiyoo kana keessa ta'uuf deemanu ilaaluu qabnaa jedhaniiru barreessaa olaanaan mootummoota gamtoomanii Antoniyoo Guterres. Bokkaan ganna kana Itoophiyaa keessatti roobaa jiru miidhaa adda addaa akka geggeessuu danda'u dhaabbanni Meeteoroolojii Biyyoolessa Itoophiyaa beeksisaa jira. Naannoo lageewwan Hawaasii fi Abbayyaa bakkeewwan lolaadhaaf saaxilaman irratti akkasumas Oromiyaa Bahaa fi walakkeessaa lixa Amaaraa fi naannoo Kibbaa keessatti guyyaa 10 dhufuu fi bokkaa cimaatu rooba. Dhimma kana irratti Sahaayi Daamxoo gabaasa qopheessite qabdi. Itoophiyaatti bakkeewwan adda addaatti rooba idileedhaan ol kan argatan akkuma jiran ganna bara kanaatiin tatamsa'inni rooba idileedhaa gadiis bakkeewwan tokko tokkotti mudateera jechuudhaan ejensiin meteoroloojii biyyoolessaa ifoomsee jira. Obbo Taamiruu Kabbadaa ogeessa raaga haala qilleensaa meteoroloojii biyyoolessaa Itoophiyaati. Akka isaan jiranitti waqtiin gannaa yeroo eeggatee seenee yookaan immoo turee seenee jechuudhaaf haal dureewwan jirantu jiru jechuun ibsani. Ejensiin meteoroloojii biyyoolessaa raaga waqtii gannaa kennee ture dhuma caamsaa irratti jechaadha. Ganni baranaa kun akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1996 akkasumas 2001 wal fakkaachuu danda'ee raaga kennee ture. Waggoottan kana duubatti deemnee yoo gamagamnu immoo kutaaleen hedduu guutuu biyyattii waggoottan kanarratti rooba idilee fi idileedhaa ol ta'e argataniiti kan turani. Kana wal qabatee egaa barana raagni yoo kennamu kutaaleen walakkeessa lixa guutuu biyyattii keessumattuu rooba idileedhaa ol ta'e argachuu akka danda'an kan raagame yommuu ta'u kutaaleen kaaba bahaa giddu galeessa lafa baddaa kibbaa mata'e akkasumas baha guutuu biyyattii immoo rooba idilee ta'e argachuu akka danda'aniidha kan raagame. Kun immoo kan ta'e maal irratti hundaa'uudhaani dambalii ho'iinsa bishaanirraa kan garba paasifiik giddu galeessaa fi akkasumas baasaa irratti jiru irratti hundaa'uudhaani. Biyyattiin ganna baranaatiin rooba idilee argachaa jirti. Garuu bakka tokko tokkotti roobni idilee oliis mudateera. Faallaa kana immoo iddoo tokko tokkotti roobni ciccitee roobaa akka tures ibsaniiru ogeessi kun. Iddoowwan tokko tokko irratti ciccitiinsa qaba. Keessumattuu kutaalee lafa baddaa kibba guutuu biyyattii kan akka Baalee kan akka Arsii kanarratti xiqqoo addaan ciccitiinsa qaba. Kun immoo kan ta'e taateen rooba uumuu danda'an. Keessumattuu ITCZ kan jedhamu daangaan rooba kan jedhamu kun gara kallattii kaabaatti ol siquurraa kan ka'e roobnis isuma faana ol harkifamuudhaan
tane isa gadi jiru ratti ko diba fude diba gesse te kanture ha to male salen bietti safarimo ako ligala troba ga ta yarga chatin tanda person je chura jo tane lamandar ban kanakes topia waktin ganna jedaman jota afur kan qaban je chudan obota miron ipsudan amma wala kees waqti ganna rajrachu erani kutale biyetti rajreset romni idledan oli cabbi fi qaqawwe sammakate ni mudata ful rekana jechudan ipsaniro jafor watabaji da kasayanga sultana tikanjiru yoni ganna kanjira mane adolessa hagayya hagayya kunmo kato sa buddato se romni watabaji ra kase robati kanture kunmo itin last bishan ufejra last bishan ku fesone moetin gadi bishan gadi nafakesat gadi debarsu ra yise tinu mayorobe garo lati jijiramu tu charra garo lati jijiramu anjuru fu kanafu romni guyotta murasa da fanitis kesmetu ga amma guyottan kurnal fankara kesat kutale hedu gutu biyetti sayadanto taro bagana ta nratti chine tafu aka dandau da kanezamu to wanta ko tokorati se romni kakawe da wal make romni chabbi da wal make robu sini da kanafu umbanno fegechu danda yen kesumayu lolaf sigigalafa bakke wanta ko tokotu mudachu dandau kanaf magalat stebadiyat hawas ofegano taisu qabechu danis hubachi saniru Okay, sikun. Talen sugugachu lafatin saate laman akasumas loladan saate laman itugala nanno Oromia, ita nanno Oromia umacho takibba butu biyati edowa murasa ratti umamu nitanda kanafu manni laga karkara laga akasumas edowan sulula sidu nula rajratan ofegano gorbachitate gochu kawishchara magala rattis yota emmo ulawan bishani asan edowan tokutokurati wanchu chufanif chufanif kamni dimmi kun ilaallatu bulchin sunni magalotas tarkamti adda fudatani bishan sankara kapsisun barbaachisaa waan ta'eefu haaluma kana nitti deemu qabne guyyoota muraasaan dura finfinneetti rooba jandoroobeen naannawaa makkanisaa jedhamutti lubbuun namoota 8 darboo fi qabeenyi hedduun barbadaa'uun gabaafamee ture gabaas raadiyoo sagalee ameerikaatiif tsahaydaamxoo finfinneerra